Addis Ababa hin taatu. Addis Ababa hin taatu. Diinni fagoo fagoo bara fagoo godaanee nu galee eenyummaa keenya leelee. Eenyummaa keenya saalee dhugaa keenya awwaalee abbummaan mulqee dacheerra nu haqee. Weerara ammayyaa misooma moggaafatee duguugga sanyiitiif nutti qiyyaafatee. Sabni koo boonan kalee qonnaan bulu har'a beelee dheebee kana gabuu bulu. Mana abbaasaatti tasa boojuun galuu kabajaasaa dhabee garbummaan hin dhokkoluu. Kaanee hafaccisnu diinni nuuf hin hilu teenyee kadhannaadhaan diinni nuun dhoggoluu. Oromoo hidhadhuu duutii kanan caalu. Finfinnee handhuuree qe'ee abbo aayyoo irratti nu uumeen guddichi waaqayyoo nu buqqisuun falfala waan se'inaa laayyoo. Sirraa nu ari'ee yoo nu buqqifatu diinni si bitatee qeenxeen si dhuunfatu. Nu hin sirraa dhiibee kan saas hin godhatu. Baddee si baddu bakki ijaan baddu. Nuti waliin jabaannan diina jalan turtu. Addis Ababaan hafee Addis Abaqaan laafee shaggartu mul'ata gubbaa jalaa keetiin dacheen abbaa gadaatti finfinneen dhuunfataa. Addis Ababaan hafee Addis Abaqaan laafee shaggartu mul'ata gubbaa jala keetiin dachee abbaa gadaatti finfinneen dhuunfataa. Finine handhuuree sabni si deeffataa tumaan keenya kalee yaa'itu teeffataa. Caffeen tumaa ummee jilatu bulfataa. Afaan kee lagattu akka ormaan cabaqxu nus ofirraan ariitu. Sinin beeku jettee moggaatti nun dhiiftu falfala nyaapatiin tasuma nun dhidhiittu. Tolalsaadhaaf malee gabree qofaaf hin taatu. Qe'een keenyas badee diinni waarteen saartu. Gaafasii eeyyeen gaafa sana wal nu qixxeessitaa loogiin bakkaa badee qixxummaadhaan saarta. Akkuma amantii biraa waaqeffannaa keessi matta cinaa maskiidaf taabotaatti galbi dursuun dhaabbata. Ilmaan goonuun jettee jaalala nu laatta. Gayyaa nutti hin taatu haadha teenya taata. Gayyaa nutti hin taatu haadha teenya taata. Galma abbaa Oromoos ofitti hammatta. Heera keenya kalee gadaatu teeffataa dhugaan bade galeetii haqni dachee qabata. Kaabummaaf habasummaa achi fonqolchitee dhaalta Oromummaa. Kuushummaan faayamta. Abasiinummaan mancaatee Oromummaan leellifta. Abasiinummaa mancaastee Oromummaa guddifta. Seemummaa duumessiteeti kuushummaan ol kaata. Oromummaa lagatteeti Oromummaan dhaadatta. Ilmaan kee goromsaaf korommiin abacaan barata. Abbaa biyyummaan dhamdhameeti boonetti hin jiraata. Abbaa biyyummaa beeketii boonee sirra jiraata. Xajjii faraqeen barbadeeti aannaniif booka unta. Waliin ooduun hafeeti jaalalli baay'ata. Mana hidhaa jigsiteeti galma araaraa dhaabbatta. Addis Ababaa hin taatu finfinnuma taata. Wal jibbaansi hafeet araarri buufata. Wal baqni manca'eeti gammachuun heddata. Qeenxummaan hanqaa gadi walummin hoodata. Safuu fi safaffeenni duudhan guutee wal teeffata. Abadan ayyolee abadan ziruma nu gatteen fagaattu fiigdee nu hammatta. Fooliin nun baqattu abbaa kolbaa ta'uu lallabdee dubbatta. Birbirsa dhaabechi nu isaa birbirsa dhaabechi nu isaa barooddetu waa cilta. Addis Ababaan taatu qe'een kee guutameeti addameetoo taata. Abadan ayyolee abadan siruma nu gatteen fagaattu. Fiigdeen nu hammatta fooliin nun baqattu. Abbaa kolbaa ta'uu lallabdee dubbatta. Birbirsa dhaabechi nu isaa barooddetu waa cilta. Addis Ababaa hin taatu qe'een kee guutameeti addameetoo taata. Finfinnee handhuuree nurraa igiriin dhaqxu. Ati dirra keenya eenyufuu hin taatu. Dirri kee qaama keenya garamittuun baatu. Abjuun nyaapa keenya yoomiyyuun dhugoomtu. Caancoo abbaa gadaa darbanii sululta buraayyuu haadha saddeetaa fulla'anii soolota. Ejereen hin hafne galfatanii sabbata galaan duguganii fudhachuuf hiduu kee. Qaallittii dhaalanii dhuunfatan haqaaqee. Gubbaa jalaan weeraruun geeddaran maqaa kee.
biyya seerri jiru biyya odaa nabee caffeen aannanii safuu hin arganne qeheen tullamaas hin kabajamne qeenxeessanii salphisanii tidhaalanii waan hundaa bara baraan duulanii roobsanii nutti gaddaa dhiigni keenya hin qoru falmaanis nuuf aadaa kanaaf qeerroof qarreen waliin qabsoo saadaa kanaaf leenciif qeerramsi bosona keessa aadaa. Caffeen aannanii nuuf hin taane hurufti boombii birbirsi gooroo bakka innisni fi tulluun bilbilaa nuyi hin yaamamne mirgi abbaa biyyummaa nuuf hin kabajamne sharafuuyyuu dhiisaa homtuu nuuf hin taane oromiyaa cicciruun yoomiyyuu waan taane dura abbaan biyyummaa keenya haa dhugoomuu fedhiin saba guddaas hireen haa argamu mirgi finfinneerra qabnu sirnaan haa mul'atu aadaaf afaan keenyas bakka argatu abbaan biyyaa deegee qubattuun nun dhaaltu seerri keenyas dabee algaleen hin bittu balaa bu'a malee dhaloon nutuu jiru finfinneen akkasiin abadan hin haftu bakkatti deebita Addis Ababaan taatu balaa bu'a malee dhaloon nutuu jiru finfinneen akkasiin abadan hin haftu bakkatti deebita Addis Ababaan taatu. Onee galma abbaa gadaa hidhaa nutti jaarramee onaa fi araddaa galmi tufaa munaa dhabamee awwaalli fi sooddunis diddiigamee horri keenya gogee hongeen nutti saadee eenyummaan keenya alaa dhufteen badee aadaan keenya irraa gadi saaree hasaabaa jaarradhaan kunoo nurra saaree akkamitti Addis Ababaa taata finfinneen qancaree. Erga gaafa sanaa gaafa yaa'ee gullallee gaafa guyyaa qurxii diinii nutti galee galtuun goota sobdeenyaanis diinqa galee isa kaan fannisee kaanis jiran qalee akkamitti nu fixxa sanyii kan keenyaattee tasa lakkiin jettu orma firraa dhidhiittee alagaan hin bitamuun nagaheera jettee egaa nuti sirratti haa dhumnu sirratti haa duguugamnu duraanuu du'aat turre nuuf haarayaa miti hin gadhiisnu biyya abbaa keenyaa awwaala nu godhaati keessa babbashaanaa dachee abbaa gadaatti irbuutu nutti jira kan warra gullallee abbaa gadaa eekka ekeraan nurra haqa eegaa kagalaaniif abbichuu hin ta'u haa jennu diinni nurra fonqolchuu utuu ijaallaallu qeen keenya onee diqaalaas nurratti hin dhalchu afalmannu lammii teenye hin keessumnu abbaan iyyu malee ollaanuun dirmatu finfinneen teenyuma Addis Ababaan taatu dacheen abbaa gadaa man'ee diinaan taatu abbaltii sinuuf taatee siin dhumaan jiraannu wal faana hiriirre igiti ittaa goonu maarree cufaan sobamaan jiraannu abbaltii sinuuf taatee siin dhumaan jiraannu. Egaa ilmaan ayyaa ijoolleen Booranaa bareentuu bakka hundaa asiif achiin oliif gadiin kan gamanaa gamasiin waliif kan birmatu dhangaa dhiyeessinee raqa hin fudhannu adii isaan soorree balfaan badhaafamnu qehee aabboo irratti si salphanneen jiraannu mirga abbaa biyyummaa qabsoo naa gonfannu Addis Ababaa jennee jedhaniin faarsinu finfinnee handhuuree dhiiganaa katabnu. Dhangaa dhiyeessinee raqa hin fudhannu adii isaan soorree balfaan badhaafamnu qehee aabboo irratti si salphanneen jiraannu mirga abbaa biyyummaa qabsoo naa gonfannu Addis Ababaa jennee jedhaniin faarsinu finfinnee handhuuree dhiiganaa katabnu finfinnee handhuuree dhiiganaa katabnu. Dhangaa dhiyeessinee raqa hin fudhannu adii isaan soorree balfaan badhaafamnu qehee aabboo irratti si salphanneen jiraannu mirga abbaa biyyummaa qabsoo naa gonfannu Addis Ababaa jennee jedhaniin faarsinu finfinnee handhuuree dhiiganaa katabnu finfinnee handhuuree finfinnee waltajjii dhiiganaa katabnu. Addis Ababaa jennee jedhaniin faarsinu. Yaadannoon walaloo tanaa saba keenya qeessaarra buqqifamuu fi ammas sagantaan irratti baafamaa jiruuf yaadannoo haa taatu. Gaaffiin finfinnee gaaffii abbaa biyyummaati.
gaafii walabummaa fi bilisummaa Oromooti. Caalaa Hailuu Abaataa Suwiidin 2017 galatooma.